Yeroo takka marqaa tuyxe jedhanii, yeroo takka maarree goote jedhanii, yeroo takka maarree goote jettanii itti kaaftanii jirtan. Kiyaar Bashir nama amma meediyaa dhufee miti. Na qeerroo master pilaanii takka ibiddaa tan waggaa meeqa meediyaa kanarra jirtu. Waanuma intala tana intala Harargee maaliif fuudhe jechuudhaaf waan inni ja'u hunda jala laaltanii Kiyaar arrabsaa ooltan halkanii fi guyyaa ni beektu. Jibbaa intala Harargee qabdan dhugaa walitti himna. Jibbaa Kiyaar Bashiir hin qabdan, jibbaa intala Harargee waan qabdaniif eenyuun gahin yeroo 3 ajandaa irra bantanii, yeroo sadeen ajandaa irra bantan keessaa qaanfachuu dhabdanii intala ganda biraatii dhuftee isinitti heerumte waan isan geenye seeneetti illee nan laalina. Because ni beeytanii saayikiloojii jaartii Kiyaar Bashiir miidhuudhaaf hanga isiin ani hoo naman qabu jettee sammuun isii waan biraa yaadduu fi xiqqaa fi guddaan keessan irra gabbaatanii jecha Kiyaar afaan isaatiin je'eef jecha jaartii isaa attaakii godhaa jirtan. Meeshaan tantee yoo nadhoon biraa malee hin beeyne, yoo maarree malee hin beeyne, jaartiin Kiyaar maa nurraa hin qabanne, jaartii isaa ma jaartii tee maa na jalatti arabsan jechuu hin dandeessuu ka jettan, jaartiin Kiyaar feetu qalloo taati. Feetu furdoo taati. Jaartiin Kiyaar Bashiir yoo qallatte malee nama firii qabu, intala lafee qabdu, intala mooyaa qabdu, intala ejjennoo qabdu, intala karoora qabdu jaartiin Kiyaar Bashiir. Intala warra guddaati. Intala Harargeeti. In, laal, gurbaa keessan irraa dubbachuu dandeessan akka barbaaddanitti. Yoo yeroo waa'ee Kiyaar dubbattan waa'ee intala teenyaa dubbachuu baattan irraan dubbannu. Jira. Feemasa gurguddaatu irraa dubbatu jira. Feemasa maatu jira miti. Nafasa udduu gurguddaa fi nafasa afaan baballa hunda kan agartanii miti. Kan dubbii waliin laaqee hiraataa fi laaqana keessaa nyaatu. Kan qadaa dubbii keessaa tiktookii kanarratti eeggatu. Kan hiraata hamburgara dubbii waliin fannisee nama kaan arrabsee nama kaan walitti diree fakkeeffatee hiraata barbaaddatuutu jaartiin tiyya maana jalatti arrabsitan jechuu hin dandeessu. Jaartiin tee maa sirraa nun maaliif nurraa sin dhorkanne Kiyaar Bashir jettanii nama kuma meeqa irratti irraa dubbattanii jechuudha. Intala teenya lolaanis ni jirraaf. Kana beeka, jaartii Kiyaar Bashir. Lolaanis ni jirraaf. Tolaanis ni jirraaf. Ragaxaadhaanis ni jirraaf. Kabajaadhaanis ni jirraaf. Akkanatti Kiyaar jalatti jaarti intala intala teenya akka nugusaatti bulchina malee faqfaqii isin akka lukkuu ablee gartee miti lukkuuwwan ablee fi hin qattu dallee haatee baasti jaansanitti Kiyaarii fi jaartii isaa yeroo hunda meediyaa irraa faqfaq godhuudhaan adda baasuu hin dandeessan Kiyaarii fi jaartii Kiyaar Bashiir. Jala muraa fudhaa. Wanni isin jaartii Kiyaar Kiyaar jalaa hin baasneef jaartiin Kiyaar hundee Harargee irraa dhalatte. Harargeen maal akka taate isiniif himna. Isinillee ni beeytan. Wanni wal faraqaa guyyaa lamaan walitti aanu mana banattanii irraa dubbattaniif hin jirtu. Nuti jaartiin Kiyaar akka addunyaa guutuu rooraasuu dandeessu jecha tokkoon boonsinee bareechinee beekna. Garuu akka isin teessanii irraa dubbattanitti nama taa'ee irraa dubbatuuf akka qabdu akka agartuuf hin dubbachuu jira. Ana Nasraa Gursumii dubbachaa jira. Ana. Nuti dhimma Kiyaar maa seenti yoo jettan isintu isii attaak godhe, an isiirraa hin dubbachaa jira. Kan kanarraa hafe faaruu Kiyaar Bashiir miila qallata malee sammuu furdateettaniiti waggaa 5 dura faarsaa turtan. Kiyaar nama amma meediyaa irra dhufee miti. Qeerroo akka ibiddaa ta master pilaaniiti. Ta laphee isaa rasaasaan kannitee dubbachaa turte. Diinaan falmaa turte. Faarsaa turtan. Eeguma jechisaa isini hadhaa'uu eegale. Isini bushaa'uu eegale. Eeguma intala Harargee fuudhe. Harargittii mootittii queen eega fuudhe dhiiraa dhalaan itti gubattan. Siraa siraa ta'e godhattan godhadhaa. Jechaan amma dubbadhe kana jecha takka dubbattanii walirraa saaqanii walitti dubbachuu taati quba qabadhaa. Na beektan waan hin ta'e. Likkiin isinitti himaa jira. Amma booda meediyaa kanarratti jaartii Kiyaar Bashiir meediyaa kanarratti maqaa isii kaastanii isinii dhumatte. Nama ani maqaa namaa hin yaamuu ni beeytanii. Gaafaan maqaa kee yaame qeensarraa hanga rifeensaatti akkaan si faarsu wallaalin. Faaruuti gani beeyta maal akka taate. Maal Nasraan nama ragatti, maal mana Nasraatii gootan jettanii sabsabaa wal jaamtanii keessaan nama najjaartanii miti. Maal mana Nasraa Gursumi hin dhaqinaa, Nasraan rabshaa qabdii jettanii nama na dhiyaatu, faamilii kiyyaa fi hiriyoota kiyyaa fi ummata biyya kiyyaa warri biyya san keessa jirtan na dirtanii miti. Gana akka isin gurubbii jaarrattanii Ameerikaa fi Kanaadaa fi Austraaliyaa bilbiltanii Nasraa bira hin dhaqinaa jettanii fira fincaantanitti isinit dubbadhaan. Wanti nama kiyya narraa muruu feetaniif bar nama na dhiyaatuu fi nama narraa fagoo addaan hin beeytanii, silkii bilbiltanii itti haasoytanii. Nasraan rabshaa qabdii maal gootanii? Ani waa sadiittiin dubbadha rabshaan kiyya. Yoo qabsoo tiyya tuuyte, afaaniin miti, lubbuun si baasaa. Qabsoo Oromootiin yoo taphatte. Takka wanni nan itti lolu. Lammaffaa, yoo Oromummaa tuyte. Sadaffaa, yoo Harargee tuyte. Shanyii tiyya yoo tuyte. Niin lola, niin dubbadha, irratti wareegama. Maaliif ni beektaa? Jiraachuun kiyyaahuu maaliifin jiraadha? Maaliifin jiraadha addunyaa kanarra? Seenaa tiyya balleessuu barbaaddanii, Nasraan fakkeeffattee addunyaarra jiraachaa turte akkanaan jedhan barbaaddanii, waan ati hin qabneen si faarsee, afaan bareeffadhee si faarsee, nama gaariidha, nama qooytuudha, nama arjaadha, sabboonaadha, qabsooytuudha jee kijibaan si faarsee akkan jiraadhu barbaadde, kabajaa akkasii naa kennitu, faarfannaa fi fakkeeffachuuf naa kennitu qiletti naqi. Na jaalattee na hojii deemtaa? Na jaalattee na hojii deemtaa? Dhugaan an deeggaruu fi dhugaan an irratti falmadhu irratti na wajjin deema. Gaafa sobii fakkeeffadhu jiraadhu naan jettu, seenaa tiyya na balleessu jirtu. Akkaan yeroon du'ellee maqaan kiyyaas waliin du'ee fakkeeffattuu gaafa akkasii ja'anii seenaa tiyya namni na yaadanne na godhuu deemta. Ani kaayyoon kiyya, karoorri kiyya maali? Fakkeeffadheen jiraadhu. Soba hin faarsuu. Dhugaa irratti falmachuu. Namni kumni dhugaa dubbachuuf na jibbee yoo na tuffatee na xiqqeesse, nama shan kan dhugaadhaan na deeggaru wajjin karaa gaarii jiraadhee, gaafaan ani du'e shanyii tiyyaa fi ganda kiyya, ilmoo tiyyaa fi saba kiyyaan maqaan kiyya akkaan hin banne waan hin barbaaduuf, ani faarfadhee jiraachuu hin barbaadu. Nama faarsee jiraachuu hin barbaadu. Fakkeeffadhee jiraachuu hin barbaadu. Dhugaa irratti, dhugaa irratti meediyaa kana bar akka namni mukaannantuu na godhuudhaaf gurubbiin hin jaaramin hin jirtu. Nasraan nama ragattii maal biraa gootan? Nasraan afaan oowwitii maal gastii siitii gootan? Nasraa bira hin dhaqina. Habiibtii, kana beekuun na beeka. Kan dhugaa kiyya deeggaruun na bira dhufaan. Kan sobaa fi fakkeeffatee jiraatu na bira hin dhufin, kabajaa guddaan qabaafi. Kanarraa hafe, dhuma dubbii wanni isin dhaamuu barbaadu. Dhuma dubbii. Ajandaan fedhe Kiyaar Bashiir irratti yoo ka dhufu taate, yoo jaartii Kiyaar Bashiir maqaa kaastan, harkaan walit deemu bira kunneen mootummaa walit deemnaa quba qabaadha. Afaan Oromoo kana duraanuu dhugaa hinan dubbadhu isinitti hadhooyteeti, hirriiba isin dhoorkitee, sheeka meeqa akka sayyartan isin gooti. Libaanata meeqa akka gubdan isin gooti. Qaaxiraa bultanii akka maskida dheexanii du'aayii naggootan isin gooti. Ani du'aayii rabbiitiin hin jira. Zulmii zalmaa hunda. Wanta akkanan gootan. Wanta akkanarraan fiddan. Nasraa nañ. Jagnaa nañ. Qorraaxuu jagnaa nañ. Waan dhufurraa onni irraa hin dubbadha. Sodaa takka malee. Iftahee. Mee rabbiin nama isin godhe. Jaartii Kiyaar Bashiriif Kiyaar walii qabaamu boodarraa dubbadha. Akkam godhuu feetan mucayyoo daa'ima? Dhaluu dandeessanii bar jaartii Kiyaar Bashir. Bultii harka balleessuu barbaaddanii, warri keessan na cinqe jettee akka jalaa deemtee galtuu barbaaddanii, kaayyoon keessan kana. Rabshaan dhiigana dhaabdan jettee akka jalaa deemtee galtuu barbaaddanii, Kiyaar soddaa keenya qofaa miti, ilma keenya. Kiyaar jechuun smartiidha. Kiyaar jechuun ampoolii, ampoolii warri badhaadhinaa ampoolii jee baafatu san. Kiyaar jechuun ampooliidha. Ampoolii smart ነው. Adda baasuu hin dandeessan. Wanta akkaan siidhaama, Kiyaar Bashir. siidhaama siistarii umal. Meediyaan fokkotaadha. Dubbii meediyaa asiin fuudhi asiin gannaqi. Bultii tee qofa jabeeffadhu. Warra heeruma dhabee hafeefi warra kadhatee dhabeetu mana isaatiin si oogifachaa jira. Tiktookiin si oogifachaa jira. Bultii ati aarsaa meeqatti kafalte, maallaqa meeqatti ganneeyxan, sargii akka Kiyaar Bashiirii fi Umal godhatanii, diyaasfooraan nuti warri Ameerikaa fi Awurooppaa jiru hin godhannee si godhachuufis hin ta'e. Ijoollee sammuudhaan nama hunda dura kutte, ijoollee bilchaattuu hinaaffiitu akkana isin qoroqora naa isinitti himaa. Akkana isin qoroqoraa jirti. Yeroo takka takka bar waan na dubbadhu jiru nama deddeebistanii dirqitti nama dubbistanii. Ani ajandaa miidiyaarraan dubbadhu bar. Tuffadheen dhiisaa jira. Garuu wanni miidiyaa kanarra godhaa jirtan, ijoollee kanarratti, Kiyaarii fi jaartii Kiyaar irratti wanni isin godhaa jirtan bultii balleessuu qofa osoo hin taane hanga lubbuu wal balleessanitti shirri keessan akka deemuu barbaaddan. An dubbiin bakka irraa kaateen beeka. Dubbiin jinnii gurraattii irraa kaateen qabbanooytu. Keessaan waa shiddi. Shayxaanni qeensa wal beena, hudduu wal beena, nuti waan taane wal beena. Ajandaa miidiyaa kana eenyu harka keessaa qabaan beeka. Yeroo ajandaan miidiyaa kana dhufe akkam jettan? Eenyu harka garaa jalaatiin dubbii kanatti shuqulaan beekaan? Warra biyya alaa jiruuf warra Dubaa jiru nama garaan itti gubatu jira. Gubatu. Namni jireenya namaatii gubatu jireenya hin dabruuf. Namni namatti hinaafu, namni nama shira yaadu umrii isaa namaa gattee jiraata. Namni si gargaaree, namni si faarsee, namni si ol dhiibee ol hin deemtu. Rabbi biraa galata waan hin qabneef. Wanti ati gootu fudhatama waan hin qabneef Rabbi biratti. Ilma namaa sirraa fuudha malee gocha kee jallaa fi jecha kee fokkotaa Rabbiin sirraan fuudhu. Kana beektaa garuu? Kana beektaa garuu? Maayyimiin yoomu maayyimi. Yeroo takka mee jireenya namaa keessaa ba'a, jireenya keessanitti deebi'a, mee akka isin hin dabarre ilaaltani. Jireenya namaa balleessuu irratti xiyyeeffachuu irraa jireenya keessan dhuunfattanii jiraachuu irratti mee xiyyeeffadhaa. Ijoollee sana dhaluu dandeessan amata 40 fi amata 30, amata 38 warri jirtan. Omalkeeriin amma 20 bira hin dabartu. Dabartu bira. Ilmoon ugusaati malee ilmoon warra guddaa. Qaamni sii gana akkana wal qabee jira laa. Qaama sii dura Kiyaariitu arge. Kiyaar Bashiirtu dura qaama sii arge. Qaamni sii addaan hin faffacaane, hin dhilamne addaan. Shakshak hin jenne. Fakfak hin jenne. Jaartiin Kiyaar Bashiir qaamni sii akkana. Ni ilmoo daa'ima. Maqaa isii kaastanii warra commentii, I don't care about. Ani firii dubbachaa jira. Qushaashaa hojjaasaa waan qabu. Maqaa jaartii Kiyaar yoo kaastan biyya jirtanitti wal barbaanna. Afaan Oromooti. Nama qabdi, namarraa dhalatte qabdi, ijoollee gandaa qabdi, smartii qabdi, gulbatii warra qabu qabdi, warra sagalee qabu obboleeyyanii qabdi, warra dhaabbatu mul'atu hayyoo deeme deeminsa guutuu qabdi. Intala social mediaan dhalee guddisee miti jaartiin Kiyaar Bashiir. Kan daawwan irraa gabbuu amma booda. Kabajaatu malaan. Qananiisuu qabdan. Kuinnaat. Lafa kaayaa maqaa si amma booda. Ni keessan kaayaa lafa. Ni keessan kaayaa lafa. Mee isin tuna jaartiin Kiyaar jaartii jaarsa si nurraa haa qabattu jaar dubbadha amma booda. Jaartiin jaarsa qabata moo dhiiraatu jaartii qabata? Doofaa. Dhugaan si gubdiimi? Dhugaan si gubdiimi? Jaarsa siimaa nurraa hin qabanne. Wallaahi. Silaa isii fuudhuu qaba ture kaa. Yoo jaarsa isii isinirraa qabatte nikaa godhattee Harargee galchiti ture. Yoom nikaa godhatee Arsii galcha mucaan? Dhugaan isinif bushaawa. Xindiltanii waa adda baasuun beeytanii mi?